Wixata halkan magaalaa Maayikaadiraa keessatti namoonni dhibbaan lakkaa'aman meeshaalee akka aduu, gajaraa fi qottoon ajjeefamuu isaaniidha. Dooktar Muluu Naggaa naannoo Tigraayitti hojii gaggeessaa ta'uun muudaman. Kanarratti naannoon Tigraay deebii kenneera. Turtii Jeneraal Baacaa Dabalee waliin taasifnes dhageessu. Filamuun Joo Baayiden marii hidha Abbayyaaf maal fida? Gaafanneerra. Waan akkanaatiin seenan jedhee amantiin qabu. Yoo itti seenan illee biyyoota sadanuu akka walqixxeetti ilaalanii kara jarri. Qondaaltonni filannoo Ameerikaa immoo himannaa Tiraamp balaalleeffataniiru. Kaan dabaladhee ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Gabaasni namoonni nagaa hedduu bakka tokkotti Itoophiyaatti ajjeefamanii yoo mirkanaa'e yakka waraanaa ta'uu malaa jedhe dhaabbanni biyyoota gamtoomanii. Dhaabbatichatti Komishinarri olaanaa mirga namoomaa Misheel Baacheelee ajjechaa magaalaa Humaraatti dhiyoo argamtu Maayikaadaaritti raawwate akka qoratamu gaafataniiru. Dhaabbati mirga namoomaa Amnesty International qorannoo gaggeesse jedheen ajjechaan jumlaa tarii namoota dhibbaan lakkaa'aman wanta qara qabuun ajjeefamuu akka hin oolle ibseera. Dhaabbatichatti qorataan gaanfa Afrikaa Fissaa Taqli waan uumamee dubbatu. ያለን መረጃ የሚያሳየው ሰኞ ሌሊት Odeeffannoon qabnu akka agarsiisutti wixata halkan magaalaa Maayikaadiraa keessatti namoonni dhibbaan lakkaa'aman meeshaalee akka aduu, gajaraa fi qottoon ajjeefamuu isaaniidha. Kan ammoo kan mirkaneeffanne namoota ijaan argan hedduu dubbisuu fi viidiyoo fi suuraalee miidiyaa hawaasummaa gubbaa ba'an dhugaa ta'uu isaanii qorachuun boodadha. Namoonni ajjeefamanis namoota nagaa wal dhibdee kana keessaa harka hin qabne ta'uu isaaniis hubanneerra. Eenyu ajjechaa kana raawwatee kan jedhu guutumaan guutuutti mirkaneeffachuu hin dandeenye. Garuu kan mirkaneeffanne yeroo ajjechaan kun raawwatametti magaalaan Maayikaadiraa to'annoo qaamolee nageenyaa naannoo Tigraay jala akka turtee fi ganama isaa gadhiisanii akka bahanidha. Kanaaf ragaaleen nuti qabnu guutumaan guutuutti ta'uu baatus haleellaa kana kan raawwate humnoota naannoo Tigraay ta'uu isaanii nutti agarsiisa. የትግራይ ክልል የጸጥታ አካላት እንደሆኑ የሚጠቁሙ ናቸው። Ajjechaa kanaaf ministeerri muummee Abiyyi fi kanneen ijaan argan hidhattoota TPLF'tti hidhata qaban himataniiru. Dura ta'an dhaabichaa Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el immoo bu'uura hin qabu jechuun dubbatan. Hidhaan Takazee haleelameera himannaan jedhu sobaa jedhe mootummaan federaalaa. Mootummaan federaalaa deebii kan kenne erga guyyaa kaleessaa pirezidantii naannoo Tigraay hidhichi humnoota federaalaan rukutamuu ibsuu isaa hordofeeti. Dabalataan Dr. Dabratsiyoon waldhibdee adeemaa jiruuf furmaanni nagaa akka barbaadamu irra deebiin gaafataniiru. Poolisiin federaalaa immoo qondaaltota TPLF fi qondaaltota nageenyaa irratti ajaja hidhaa baasuu ibseera. Firaafolii Dhugaasaa. Dooktar Dabratsiyoon Kamisa galgala televezyiinii naannichaa gubbaa bahuun gaafa roobii haleellaa qilleensaan taasifameen buufata madda anniisaa elektirikii Takazee irratti haleellaan raawwateera. Kanaanis magaalonni Tigraay dukkana seenaniiru jedhanii dubbataniiru. Dhimma kanaaf deebii kan kenne gidduugalli odeeffannoo labsii yeroo muddamaa tibbana hundaa'e garuu sobadha jedha. Akka giddugalichi jedhetti humnoonni poolisii federaalaa buufaticha eegaa turan humnoota naannichaan haleellaan irratti banamee kan lakkoobsi isaanii ammatti hin ibsamne ajjeefamuu fi 11 kan ta'an imala sa'aa 14 booda Gondar galuu ibseera. Dooktar Dabratsiyoon haleellaan qilleensaa lammiilee nagaallee miidhuu dubbataniiru. Garuu bakkaa fi lakkoobsa irratti waan dubbatan hin qabani. Qondaaltonni Itoophiyaa karaa lammiilee nagaa hin miineen haleellaa qilleensaa akka gaggeessan kana dura irra deddeebiin ibsaniiru. Ministeerri Muummee Abiy ergaa kaleessa dabarsaniinis kanuma dubbatan. Dabalataan Ministeerri Muummee Abiy miseensonni raayyaa haala sukkanneessaan humnoota nageenyaa naannichaan ajjeefamuu ibsaniiru. Gama kaaniin poolisiin federaalaa kaleessa galgala hooggantoota TPLF 64 fi miseensota waraanaa 32 irratti ajaja hidhaa baasuu poolisiin ibseera. Akka miidiyaaleen biyya keessaa poolisii wabeeffachuun gabaasanitti miseensonni olaanoo TPLF 64 ta'an raayyaa ittisa biyyaa kaabaa irratti haleellaa raawwachuun yakka biyya ganuu raawwataniiru jedhameera. Dhaabi TPLF hidhattoota duraanii ABO bosonatti hafanii fi kaan sassaabuun Tigraay keessatti leenjii kennaa turanis jechuun himateera. Kana dura himannaa akkasii irra deddeebiin mootummaa federaalaa irraa dhiyaachaa tureef hooggantoonni TPLF harka keessaa hin qabnu jechuun deebii kennaa turani. Kamisuma kaleessaa ture manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii gaggeesseen hooggantoota TPLF miseensa mana marichaa 38 irraa mirga himatamuu dhabuu kan mulqe. Ajajji poolisiis isa booda dhaga'ame. Pirezidaantiin ittaanaa gamtaa Awurooppaa Hoseel Boorelii fi Komishinarri to'annoo balaa Awurooppaa Jaanes Leenaarchich ibsa waloo baasaniin tarkaanfiin saba bu'uura godhate haasaan jibbiinsaa fi wal himannaan Itoophiyaa keessa jiruun yaadda'uu isaanii ibsaniiru. Qaamoleen hundi wantoota kanarraa akka of qusatanis dhaamaniiru. Amma immoo oduun gaggabaabseen isinitti himaa. Hooggantoonni filannoo mootummaa federaalaa Ameerikaa filannoon Ameerikaa seenaa Ameerikaa keessatti isa tasgabbaa'aadha jechuun komii Doonaald Tiraamp filannicha irratti sagaleen hatameera jedhan kufaa godhan. Lammiin Masrii malaammaltummaa fi jireenya gadadoo balaaleffachuuf jechuun addabaabayii magaalaa guddoo Kaayirootti ba'ee ibidda ofitti qabsiise. Ta'us poolisii fi kara deemtonni nama kana baraaraniiru. Dooktar Muluu Naggaa hojii gaggeessaa olaanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uun muudaman. Kana kan beeksisan Ministeerri Muummee Abiy Ahmad, Dooktar Muluun qaama bulchiinsa yeroo ta'anii hooggantoota hojii raawwachiiftuu mootummaa naannichaa filachuuf gaafatama akka qaban ibsaniiru. Murteen kun murtee mana maree federeeshinii fi dambii manni maree ministeerotaa bulchiinsa naannoo Tigraay baasee hordofee kan darbee ta'u bulchaan Itoophiyaa ibsaniiru. Qondaalli kun garuu eenyu? Aslii Galgaluu nutti himti. Dr. Muluu Nagaa Eebla bar 2012 eegalee ministeera deetaa, ministeera saayinsii fi barnoota olaanoo ta'uun tajaajilaa ture. Duraan ammoo Yuunivarsiitii Finfinneetti hojii barsiisummaa, qorannoo fi hooggansaan waggoota 18 tajaajilaa ture. Barumsi isaa digirii sadaffaallee Neezerlaandii gos barnoota bulchiinsa fi imaamataan, Public Administration and Public Policy, xumure. Akka BBC Tigiriinyaatti Dr. Muluun kanaan dura miseensa dhaabbata TPLF ture. Yeroo ammaa immoo miseensa dhaaba badhaadhinaati. Waldhabii mootummaa federaalaaf dhaab naannicha bulchu jidduu cimee torbaan dabre waraanii ka'e. Muudaam hojii gaggeessaa olaanaa naannichaa dura seerbaastonni federaalaa murteewwan garaagaraa dabarsan. Wixinee labsii yeroo muddamaa naannoo Tigraayitti akka labsamu manni maree ministeerota dhiyeessee paarlamaan Itoophiyaa ragaasis. Labsiin kun jijaaf ture. Ergas immoo manni maree federeeshinii naannoo Tigraayitti bulchiinsi yeroo akka hundaa'u murteesse. Akkan jechuun akka mootummaa federaalatti bulchiinsi naannoo Tigraay diigamee jira. Bulchootiin naannichaa garuu kan hin morman. Dhibi qaamota kan lamaanii eegii waggoota 2 dabre jira. Ammoo eegii mootummaan naannichaa ajaja federaalaa diddee filannoo fi hin gaggeessite hammaati. Opereeshiniin mootummaa federaalaa naannoo Tigraay deemsifamaa jiru keessaa ergamii tokko qaamolee hojii raawwachiiftuu naannichaa seeraan gaafachuu. Tanaaf paarlamaan mirga himatamuu dhabuu qondaaltota irra kaasee poolisii federaalaa immoo ajaja hidhaan baasu kenna. Muudama hojii raawwachiiftuu kanarratti ibsa kan baase naannoon Tigraay adeemsichi abjuudhaa jedheera. Mirgii fi injifannoon wareegamaan mirkaneessine eenyu kan kennus kan dhowwatus miti jechuun deebise. Filannoo Ameerikaa torban darbee taasifameen Joo Baayiden Pireezidaant Tiraamp injifachuun waggoota 4 dhufaniif Ameerikaa bulchuuf hiree argataniiru. Pireezidaant Tiraamp baatii dura Masriin hidha Abbayyaa rukutti jedhanii ni dubbatan Itoophiyaa biratti mufii guddaa uumeera. Hojii gaggeessaa olaanaa waajjira teeknikaa baha Abbayyaa kan ta'an obbo Faqqaa Ahmad Nagaash Itoophiyaafis ta'e marii biyyoonni sadii taasisaniif filatamuun Baayiden oolmaa guddaadha jedhaniiru. Pireezidaanti Tiraamp pireezidaantoota Ameerikaa keessaa adda jiru, adda jiranii waan isaan dubbataniif waan isaan godhan hundi waan akka qabu miti. Pireezidaanti Tiraamp ka'uun isaa biyyi Ameerikaa marii biyyoonni kun gochuu jirtu iddoo akka hin seenne waan go'uuf, hoo seenanis immoo hundumaa walqixxee'an akka ilaalan waan jara qarqaaruuf, biyyootiin dhiyootti karaa marii dhufuu yookiin karaa walii galii dhufu waan jiru waan hin qabu. Sudaanis karaatti akka deebitu hin beekama. Maaliif Itoophiyaa wajjin mari'an hojjete talee hoo mangistiin Tiraamp deeme waan kana dhiistee akka duritti Itoophiyaa wajjin karaa hojjechuutti kan deebitu natti fakkaata. Baayiden Tiraamp irraatii ilaalcha adda ta'e qabaatu jettaniittidha yaaddu? Tiraamp poolitikanyaa moti, dippiloomaatiis moti. Baayiden poolitikanyaa waggaa 40 caalaa poolitikaa keessaan turanii. Kanarraan Baayiden pireezidaanti Obaamaa wajjin waggaa 8 wajjin hojjetanii. Kanaaf jecha biyya Afrikaa kanallee dambumatti beeku. Dippiloomaasiis hin beeku, poolitikaas hin beeku. Kana jecha isaan kana waan akkanaatitti hin seenan jedhee amantiin qabu. Hoo itti seenan illee biyyoota sadanuu akka walqixxeetti ilaalanii kara jarri waliin gariitti kan itti dhufan godhu malee akka biyya tokko bichaa qarqaranii kaan irratti dhiibbaa godhu waan hin qabu. Mootummaan federaalaa naannoon Tigraay buufata raayyaa irratti haleellaa raawwate jechuun erga lola seenanii torban tokko darbeera. Egas eegalee qaamoleen lamaan tarkaanfii raawwanne jedhan dubbataa jiru. Qondaaltota raayyaa ittisa biyyaa dhiyoo waamichi taasifamee fi hojiitti deebifaman keessaa tokko kan ta'an Leetinaal Jeneraal Baacaa Dabalee keessumaa ajjechaa suukaneessaa ministeerri muummee Abiy Ahmad miseensota raayyaa irratti humnoota nageenyaa TPLF'n raawwate jedhan irratti waan raawwate gaafadheera. Bakka hundatti ajjeesanii, harka duubatti hidhanii rashananii. Huccuurraa baafatanii deeman. Namoota hangam? Amma fakkeenyaaf guyyaa dheengaddaa naannoo Shiraarotitti ijoollee haga torbaati kan argine. Achi kanan dhagahee poolisii federaalatis naannoo tokko tokkotti akkas godhanii jiru. Nutu argaa dhabe malee bakka isaan nama keenya qabanitti bakka hundatti akkas godhan. Waraana keenya bakka qabanitti hunda. Ajajaan itti aanaa kan Izii Kaabaa amma eessa jiru odeeffannoo isin qabdaniin? Inni haga ammaatitti bakka jiru hin beekamu, ammoo lolee wareegamuun yaada jedhu qaba. Kun properly ilaalamuu qaba, maatii isaaniitiif gaarii miti. Jeneraalli tokko callisee harka hin kennatu, keessattuu namni akkasaa. Guyyaa kaleessaa amma pirezidaantiin naannichaa Dr. Dabratsiyoonii raayyaa ittisaa dabalatee, raayyaa Eertiraa dabalatee jedhanii nama 10,000 to'anneefaa jedhanii dubbatan. Deebiin 10,000 maal goone jedhan? Harka kennachiisnee nu harka jiraa jedhan. Nama 10,000 moo? Eeyyeen, miidiyaa irratti ibsa kennanii akkas dubbatan. Namni 10,000 bar lafa guutaa. Isaan maal ta'aniiti namni 10,000 kan dhufee harka isaaniitti kennu? Qoyi, aeropilaanii buufnee jedhan, aeropilaanii bu'ee jiru. BBC isinii miti kan saaxilu baasa. Kanaaf 10,000 10,000 namni 10,000 isatti harka kan kennu maagineettiidhaan harkisee moo lolaan boojee? Har'a. Ibsa yeroo kennitanii haleellaa raayyaa irratti yeroo raawwate jedhanii hidhattoonni ABO Shanee jettanii harka keessa qooda fudhatan dubbattan. Wanni sun ragaan keessan maali? Ijoollee Oromooti waraana keenya keessa kan jirtu. Ijoollee afaan Oromoo dandeessu kan waraana keenya kan keessa jirtu. Alaabaa ABOti kan beekamu. Asitti leenjisanii bar nama 3,000 kan ABOdha. 3,000 leenjisuu isaanii beekna, kun riipoortii kana qabna. Sana booddee lola hundarrattu intinaan isaanii addaa, rifeensi isaanii addaa, dubbii isaanii, warri ijoolleen intina naannoo ABO Shaneedha. Lola san keessa akka turan riipoortii nu dhiyeessan. Bakka adda addaatti beeki kun. Bakka tokkotti miti. Gabaasa isin dhaqqabeetu akkas jedha jechuudha. Yes, ani nan qoradhee bara ijoollee lola san keessa jirtu wajjiniin taa'ee qoradhee kana jedhan isaan. 3,000 leenjisan jettan, eessatti dhaqa kun? Maqaleen bare Tigraay waggaa 2n kana hin leenjisuu hin ergu. Warri amma naannoo Moyyaaleetti Wallaga keessatti mootummaa wajjin wal qabaa jiran kun eessaa dhufan? Eenyutu leenjisee? Wayyaaneetu leenjise. Kan ijaares Wayyaaneedha. Kan leenjisuu isaanii. Raayyaan quban qabu kana dursee dhaabuu hin danda'u akka dirqama qabutti? Quba qabaateedhaaf akkas godhe gaa. Kanaaf mootummaan hin beeka. Karaa nagaatiin hiikuudhaaf karoorsaa ture. Ammaas deebi'anii nuti lola kaasne yoo jedhanii, how on earth waan kana akkamitti amanuu dandeessu? Lola nuti hin jalqabne, hin maraanne. Lola piroogiraama keenya hin jalqabne malee hin jalqabne. Silaa nuti lola jalqabne haga irraan turru bara. Torban tokko miti, torban tokko hin turru. Tole, kan biraa immoo lixaa fi kibba Oromiyaatti miseensonni raayyaa ittisa biyyaa turanii amma akka achi ba'an jiraattonni nutti himan, kun lola naannoo Tigraay keessa deemaa jiru wal qabataa? Sochoosanii jiru akka gaariitti. Yoo socho'u immoo yoo barbaachisaa ta'e as dhufaa, yookaan immoo bakka biraatitti sin ramadama. Ammaa fi bakka itti ramadamu, eenyutu eessatti ramadamu kan jedhu beeku malee, hojiinis kan jalqabame amma egaa waan kun jalqabame miti, duraan jalqabame waan ta'eef, kanaa wajjiniin waan dhaga'ameef waa'ee Tigraay kanaa wajjiniin walitti qabataa jettee akka gaafachisu godhe malee kun durumaan. Dhaggeeffattoota keenyaa, sagantaan BBC Afaan Oromoo kan jimaata galgalaa xumuramutti jira. Himannaa ajjechaa qondaaltonni Itoophiyaa raayyaa irratti raawwata jedhaniif gama Tigraayin deebiin addatti kennamee hin jiru. Ta'us ajjechaa biraa naannichatti raawwata jedhuun himannaa ka'u garuu TPLF balaaleffachuun isaa ni yaadatama. Qondaaltonni Itoophiyaa hidhattoota duraanii ABO TPLF waliin hojjeta jechuun irra deddeebiin himatu. Gareen kun garuu himannaa kana ni balaaleffata. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya irraa kanumaan xumurameera. Kan isiniif dhiyeesse ammayyuu taanaadha. Kan qopheessitee Firaafolii Dhugaasaadha. Gama teeknikaan Oskaar Bungaan ture. Wixata walitti deemnaa, halkan gaarii.